Yeah, that's it. Nobel Prize Committee! Shame on you! Shame on you! No peace! No peace! No justice! No justice! No justice! No justice! No peace! No peace! No justice! No justice! No peace! No peace! No justice in Oromia! No justice in Oromia! No peace in Ethiopia! No peace in Ethiopia! No justice in Oromia! No justice in Oromia! No peace in Oromia! No peace in Oromia! No justice in Oromia! No justice in Oromia! No peace in Ethiopia! No peace in Ethiopia! USA! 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 Stand! Stand For human rights! for human rights! USA! USA! Stand! Stand For human rights! for human rights! Free Jawar Muhammad! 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 Free Bakala Garba! Free Bakala Garba! Free Bakala Garba! Free Bakala Garba! Free Abdi Ragasa! Free Abdi Ragasa! Free Abdi Ragasa! Free Abdi Ragasa! Free Gamachu Ayana! Free Gamachu Ayana! Free Gamachu Ayana! Free Gamachu Ayana! Free Hamza Borana! Free Hamza Borana! Free Hamza Borana! Free Hamza Borana! Free Kenya Yaso! Free Kenya Yaso! Free Kenisa Yaso! Free Kenisa Yaso! Free Ayana Kabada! Free Ayana Kabbala! Free Jaltu Takale! Free Jaltu Takale! Free Jaltu Takale! Free Jaltu Takale! Free all political prisoners! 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 No freedom of speech in Ethiopia! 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 No democracy in Ethiopia! No democracy in Ethiopia! No democracy in Ethiopia! No democracy in Ethiopia! We need justice! We need justice! We need justice! We need justice! In Ethiopia! In Ethiopia! We need justice! We need justice! In Oromia! In Oromia! We need justice! We need justice! In Ethiopia! In Ethiopia! We need peace! We need peace! We need peace! We need peace! In Ethiopia! In Ethiopia! No peace! No peace! No peace in Oromia! No peace in Oromia! No justice in Oromia! No justice in Oromia! No peace in Ethiopia! No peace in Ethiopia! Oromo! Oromo! Jirtu! Hiriraa! Jirtu! Hiriraa! Jirtu! Hiriraa! Jirra yani jirtu! Hiriraa! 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 Kaayyoon Oromoo! Kaayyoon Oromoo! Kaayyoon Oromoo! Kaayyoon Oromoo! Oromiyaa bilisoomte! Oromiyaa bilisoomte! Ilmaan Oromoo! Ilmaan Oromoo! Oromiyaa walaboomte irratti! Oromiyaa walaboomte irratti! Nagaan jiraachuudha! Nagaan jiraachuudha! Nuti! Ilmaan Oromoo! Ilmaan Oromoo! Sabaaf sablammii wajjin! Sabaaf sablammii wajjin! Rakkoo walitti hin qabnu! Rakkoo walitti hin qabnu! Rakkoon kenna! Rakkoon kenna! Abiy Ahmad! Abiy Ahmad! Rakkoon kenna! Rakkoon kenna! Biltsiginnaa! Biltsiginnaa! Rakkoon kenna! Rakkoon kenna! Ilaalcha naftanyaa! Ilaalcha naftanyaa! Waggaa 150! Waggaa 150! Awwaalame! Awwaalame! Abiyyi! Abiyyi! Reeffa isaanii qotee! Reeffa isaanii qotee! Ol lubbaasee! Ol lubbaasee! Ilmaan naftanyaa! Ilmaan naftanyaa! Magaalaa keenya keessatti! Magaalaa keenya keessatti! Handhuura Oromiyaa! Handhuura Oromiyaa! Finfinnee keessatti! Finfinnee keessatti! Nutti aadataarani! Nutti aadataarani! Nu ilmaan Oromoo! Nu ilmaan Oromoo! Haga Oromoon jirtu! Haga Oromoon jirtu! Rakkoon kenna! Rakkoon kenna! Rakkoon kenna! Rakkoon kenna! Abiy Ahmad! Abiy Ahmad! Rakkoon kenna! Rakkoon kenna! Sabaaf sablammii! Sabaaf sablammii! Miti! Miti! Rakkoon kenna! Rakkoon kenna! Abiy Ahmad wajjin! Abiy Ahmad wajjin! Rakkoon kenna! Rakkoon kenna! Biltsiginnaa wajjin! Biltsiginnaa wajjin! Rakkoon kenna! Rakkoon kenna! Sabaaf sablammii! Sabaaf sablammii! Wajji miti! Wajji miti! Abiyyillee! Abiyyillee! Dhiigaan Oromoo himata! Dhiigaan Oromoo himata! Sun rakkoo kennaa miti! Sun rakkoo kennaa miti! Akka fedhe yoo ta'e! Akka fedhe yoo ta'e! Ilaalcha naftanyaa! Ilaalcha naftanyaa! Ni balaaleffanna! Ni balaaleffanna! Ilaalcha naftanyaa! Ilaalcha naftanyaa! Ni balaaleffanna! Ni balaaleffanna! Ilaalcha naftanyaa! Ilaalcha naftanyaa! Ni balaaleffanna! Ni balaaleffanna! Oromiyaan! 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 Ilmaan
isheetii ilmaan ishiitis bilisa baatee bilisa baatee walaba baatu walaba baatu irra wal argina. irra wal argina. Free Jawar Muhammad. Free Jawar Muhammad. Justice for Hachalu. Justice for Hachalu. Justice for Hachalu. Justice for Hachalu. Kairoo ni jirtaniimi? Jirra jirra. Ni jirtaniimi? Jirra. Waan Kairoon biyya keessaatti jirtu isinumti quba qabdaniimi? Kairoo biyya keessaatiin galatoomaa jennaan xiqqashoo imimmaan nurra haayitanii jirtanii akka nu gammachiiftanillee abdiin keenya isinumarra jiraa jennaan. Nutilleen asii hokkee qabnaa isinis achi hokkee qabaadhaa jennaan. Kanaafuu bakka takkatti si kaa'aadhaa jarrinis xiqqoo booda gabbaana nuun waan jiraniif daadannoo teenyatti fufnaa galatooma. Sirreeffama gabbaa ka jedhan suni jarri gabbaanii garuu sodaataniira maal jennaan bineensi ol ka'uu jiraami korona ol ka'uu jiraami saniif sodaataniirani nama lama sadii jedhanii yoo gabbaanii yoo wanna jedhan dhufaniyyuu galatoomaa jedhanii. No peace, no justice, in Ethiopia, USA, stop aiding Ethiopian government, USA, stop aiding dictators in Ethiopia, Oromo life, matters in Ethiopia, free, Oromo, political prisoners. Abiy must go. Abiy must go. Abiy Ahmed. You cannot leave. Resign now. Abiy Ahmed. You cannot leave. Resign now. USA. Stop aiding dictators in Ethiopia. No justice. No peace. No justice. No peace. USA. Stop for humanity. USA. Stop sending our tax money to dictators. Free John Muhammad. Free Bakala Garba. Free Abdira Gaza. Free Hamza Borana. Free all political prisoners. Free all political prisoners. Okay, I would like to say thank you for the representative of Senator of Iowa. So, what do we say there? Next, we have been here for the past 5 weeks. We are demonstrating for freedom. There is no justice, no peace in Ethiopia. That's why we are here. I know the senators and the representatives are busy with many workers, but we have been here for asking there is no equality and there is no justice in Ethiopia. Hopefully, today's demonstration will be delivered for our Senate representative. We are Oromos from Suland. We are asking for justice. There is no justice, there is no peace in Ethiopia. Ethiopian government is killing innocent people. Our leaders are in jail without any problem, without any crime. The government is killing innocent people. I hope you understand what we are here, and more Ibrahim will deliver more message. Thank you. I don't want to say a lot of things. First of all, I would like to say thank you to all of you guys to come here and to be part of it. Second, I would like to say thank you for her to come up, for her to just come up here and to be part of us. What I'm trying to say is, I'm writing these letters to the senator. There is a lot of things in these letters. Explain everything what we're screaming today. I would like to give it to her so she can pass to the senator, man. Thank you so much.
thank you to all of you guys. We love United States. But one thing that we need to let them know, United States, that all the money that they give to our Ethiopian regime, basically they're killing to our kids, women, children. And you guys need to stop that. Please, I'm begging you guys. Oromo people is begging you guys. We pay tax here. We have a lot of respect here. We're not looking for any trouble. What we're trying to do is trying to get a peace. So thank you to all of you guys. Thank you to all the senators. Hopefully we can come the next time and we have, if you guys have any question, you can ask us. Otherwise, thank you. Thank you. Yeah, just say something. Hi, I'm Denise Anderson. Hi, I'm Denise Anderson, and I work for Senator Grassley. I want to thank all of you. Okay. That one. Hi, can you hear me now? All right. My name is Denise Anderson. I work for Senator Grassley. I want to thank you all for coming out here today. I am very well aware of what's going on over there, and Senator Grassley is too. And I have your letters here. I'll be glad to pass the letters on for you. So thank you for coming, and have a safe afternoon. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you for coming. God bless. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Wa alaikum salam. Orfud. Baay'ee bareedan. Baay'ee namatti toltanii. Oromoon gaafa waggaa 10 dura waggaa 15 dura asin jiran. Hadda magaalaa cufa keessa Oromoo qabna. Baay'ee namatti tola. Jawaar Muhammad Oromoo ijaaree wajjoo fi hidhaan teen Oromoo inni ijaareetu addunyaa keessaa iyyuu fi jira. Akkasumaan illee karaa deemu gammachumaan isni koree isi waliin hiriira bahee jecha. Oromoon magaalaa Ameerikaa cufa keessa jirti. Magaalaa 50 keessa Oromoo qobataa keessattuu warri Suuland warra Ayiwaa walitti qabaan warra qarqaarsa OMN duraan godhee qarqaarsa barbaachisu warra rakkataa baqattoota baareetii illee godhee ani karama kanaan galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Jabaadhaa qabsoon Oromoo akka jeneraal Waaqoo guutuu jedhan yoo danda'e si buqqisaa ila sillaasee inni akka ijaaruun yookaan ilma si guddisaa jedhe ilma santuuyyuu kunoo Ibraahim Akaakayyuu dhufe jecha ilmi isaa waliin hiriira bahaa jira. Kanaafuu jiibaaf hin godhinaa qabsoo itti fufaa waan gaarii gootanii waan nama gammachiisu addunyaan yoo abbaan hin dalagatin namni namaan dalagu. Amma achi galfata namatti hin kennatina. Ofii dubbatadhaa keessattuu qeerroon amma hedduu bareeddan hedduu dalagaa jirtan baay'ee nama gammachiisu ammallee warri koominiitii organaayizeroonni keessan baay'ee galatooma jabaadhaa koominiitii yoo jabaatan bakka barbaadan cufa dhaqqaban ijoolleen ammoo dhidhiqqoon tun seneetara magaalaa sanaa ta'uu dandeessan dhageettanii yoo ammarraa koominiitii sarfi gootanii barattanii jajjabaatanii yoo jettan abbaa bizinesaa ta'uu dandeessan asumaa wannan isinii dhaamu bizinesa Oromoo jabeessa bizinesa keessan jabeessa walirraa waa bitadhaa magaalaa kanatti isin nama baay'ee reestoorantii gaarii argitee hoteela gaarii hawaayee bizinesa irra waan dalagu fakkeenyaaf amma bizinesa keessanii walirra dalagadhaa maallaqa kennaan nu ajjeesaaran kanaafuu jabaadhaa itti fufaa jedha qabsoo keessa. Galatoomii dhaabbateetiif jaalladhiyaa dhaadannoon itti fufti gaa'ee dadhabinaadha. Abiy Ahmed is a dictator. Abiy Ahmed is a dictator. Oromo lives matter. Ethiopian regime is a killer. USA, stop supporting a dictator. karaa bakka dhufnetti dhaadannoo keenya dhageessisaa dachaanaa bakkuma takka yaanaa Bakkuma takka deemaa jechuudha.
Qeerroo bakka takka yaanaa kottaa warri deemaa jiruusi. Sa'aatii dalagaa. Ayyee akkanumatti karaa paarkii yaanaa akkuma reefu dhufnetti jechuudha. Haruma reefu qabannee. Walgaafadha lammiitoo deebisaa gaafeetana. Biyyaatiin badhaatu tan jaraa caaltu jiitu Oromiyaa dhaqabna. Namaatiin sanaan rabbiif galanna gayuu akka biyyeetti qabna. Nama nuun deemuu sayyuu kumaatamaan eegamna. Biiflee darbateen dabne kan lubbuu biine lanne. Leenca lammiif gaachana baroodaa meeqa qabna. Dhiira dhiigarra martee gumaa baasuuf gadooddu boorataa meeqa qabna. Hangina maali qabna bara dhufaafe dabraa yartuudhaan ajjeefamna. Ayyee gaaffii mirgaatii gaaffiin Oromoon gaafatu. Bilisummaadha gaaffiin qeerroon gaafachaa jirtu. Gaaffiin qeerroodha gaaffii abbaan biyyaa gaafatu. Dimshaashumatti gaaffii birmadummaa biyyaatiin dhiigaan malee deebitu. Roga hundaa finiinsaa barayyuu booyuun fafaa karaa cabtee naa yaaftu. Ayyee wotee bulaa jabaadhu gaaffii mirgaa finiinsi. Bonkeetu waraana akka aadaa kee duriitti hiitadhuutiitti dabsi. Mancaan keetu gawweedhaa cillaa ifadhuutti dabsi. Itti butii gochumaa si facaasi. Gumaan jalii calankoo fi harma muraa aanolee tanuma keessa baasi. Ayyee duumessi roobaa dhufee hanga eemaman di'e. Obsaa keessaani baanaa fuuldurri keenya ifa yeroo ba'ee lafaan nu gahe. Daadarkaa barreen dhibbaa biyya abbaa keenya irratti alagaan nurraan gahe. Gaaf tokko irraa haasoyna. Gaafa gadaan deebi'ee Oromoon beela bahee odaa jala wal ga'e. Duumessi roobaa dhufee hanga eemaman di'e. Obsaa keessaani baanaa fuuldurri keenya ifa yeroo ba'ee lafaan nu gahe. Daadarkaa barreen dhibbaa biyya abbaa keenya irratti alagaan nurraan gahe. Gaaf tokko irraa haasoyna. Gaafa gadaan deebi'ee Oromoon beela bahee odaa jala wal ga'e. Gaaffii mirgaatii gaaffii Oromoon gaafatu. Bilisummaadha gaaffiin qeerroon gaafachaa jirtu. Gaaffiin qeerroodha gaaffii abbaan biyyaa gaafatu. Dimshaashumatti gaaffii birmadummaa biyyaatii dhiigaan malee deebitu. Roga hundaa finiinsaa barayyuu booyuun fafaa karaa cabtee naa yaaftu. Qotee bulaa jabaadhu gaaffii mirgaa finiinsi. Akkasumalee jiilanii qooda siif hin gaayanii. Ija diimtuu garsiisi gabroonfataa kholaasii Oromiyaa irraa yaasi. Gaaffii mirgaatii gaaffiin Oromoon gaafatu. Bilisummaadha gaaffii ijoolleen gaafachaa jirtu. Gaaffii ijoolleedha gaaffii abbaan biyyaa gaafatu. Dimshaashumatti gaaffii birmadummaa biyyaatii dhiigaan malee deebitu. Roga hundaa finiinsaa barayyuu booyuun fafaa karaa cabtee naa yaaftu. Qeerroo jirtu. Qarree jirtu. Jirra jedhamee jirtu. Qeerroo jirtu. Mootummaan abbiyyi mootummaa Oromootii miti. Kufuu qabaa qeerroo maaliif jirtu? Qeerroo biyyaa. Qeerroo biyyaa jirtu. Jirra jedhaa jirtu. Nuti isin maddii jirraa jirtu. Waan isin jirtan dhaggee waan isin itti jirtan galgalaa ganama argaa jirraa jirtu. Nutis isinii wajjin ala baanee ala jirraa jirtu.
Kerro! Jirtu! Jirtu! Jirra jadi jirtu! Budana dhageettu jirtu! Naftanyaana dhageettu jirtu! Jirra jadi jirtu! Abiyyaa dhaga'u jirtu! Shimallis Abdiisaa dhaga'u jirtu! Taakkala Uumaa dhaga'u jirtu! Adeenacha Beebee dhageettu jirtu! Shimallis Abdiisaa dhaga'u jirtu! Addis Waraggaa dhaga'u jirtu! Taakkala Uumaa dhaga'u jirtu! Budaanaa dhageettu jirtu! Biltsiginnaanaa dhageettu jirtu! Naftanyaanaa dhageettu jirtu! Qeerroo! Qeerroo! Qeerroo Oromoo! Qeerroo! Abdii sabaa! Abdii Oromoo! Jirra jedhi jirtu! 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 Biltsiginnaan bakka nun buutu! Biltsiginnaan bakka nun buutu! Biltsiginnaan bakka nun buutu! Abiy Ahmed! Abiy Ahmed! Abiy Ahmed! Dhiiga qeerrootiin masaraa seenee ilmaan Oromoo dhiiga jissaaru dhiigni ilmaan Oromoo galaana ta'ee isaa fudhatu dhiigni ilmaan Oromoo galaana ta'ee isaa fudhatu lafeen ilmaan Oromoo hirriba isaa dhoogitu lafeen ilmaan Oromoo kaatee isa haa waraantu lafeen ilmaan Oromoo isa haa waraantu dhiigni ilmaan Oromoo galaana ta'ee masaraa san keessa haree isaaniin haalitu Abiy Ahmed akka nun buu Abiy Ahmed bakka nun buutu hoogganaan keenya Jawaar Mohammed Abbaa keenya Jawaar Mohammed Abbaa Errooti Kerroo jirtu! Kerroo jirtu! Busy.